Walwaraansi mootummaa federaalaa Itoophiyaa fi humnoota TPLF gidduutti itti fufuun jeequmsa namummaa adda biraa uumaa innaa jiru kanatti gaanfa Afrikaatti ergamaan addaa Pireezidant Baayiden Maayik Hamar xumura torbee dabarsine kanarra gara ba'a Afrikaatti imalanii jiru. Sababaan waa'ee dhumaa walitti bu'iinsa kaaba Itoophiyaa kanarratti maree gochuudhaafi. Deemsa ergamticha addaa Hamar kanaan walqabatee oduu himtuun White House Kerry Jean-Pierre jimaata ibsa kennaniin Mr. Hamar gareen lamaan walitti dhukaasu yookiin waraana dhaabanii maree nageenyaaf akka ta'an itti himu. Kana malees Ambaasaadder Hamar Eritiriyaan walitti bu'iinsicha keessa deebitee seenuu haleellaa TPLF naannoo Tigraayin alatti babal'ise akkasumas haleellaa xiyyaaraa mootummaa Itoophiyaatiin deemsifamu Ameerikaan akka balaaleffattu kan beeksisan ta'uu oduu himtuun masaraa White House addeessanii jiran. Qabxiilee sadan kanaa olitti tuqaman kana ministiriin dantaa alaa Ameerikaa Anthony Blinken akka balaaleffatan yaada Tiwiitarii isaanii irratti kaa'aniin ibsanii ture. Walitti bu'iinsa kanaa fi furmaati waraana akka hin taane oduu himtuun kun addeessanii walitti bu'iinsi kun osoo deebi'ee hin jalqabin baatiiwwan 5 darbanii fi dhukaasa dhaabbatee turuusaatti Ameerikaan abdii horattee akka turtee fi amma garuu gargaarsi namummaa dhimma loltummaadhaaf jecha qabamaa akka jiru biyyi isaanii daran kan yaaddeessuun ta'uu dabalanii tuqaniiru. Qaamoleen hundinuu hokkararraa akka of qusatan kan gaafatan Jean-Pierre dhiyeessiin gargaarsa namummaa irra deebiin akka jalqabuu fi keessumaa immoo burmisoomaaleen kanneen hedduu barbaachisuuniif ariitiin akka ga'u gaafatanii jiran. Karaa biraatiin immoo ministiriin dantaa alaa Ameerikaa Anthony Blinken fuula Tiwiitarii isaanii irratti barreeffama ergaa fuula walfakkaataa qabu maxxansanii jiru. Akkas jedha. Yuunaayitid Isteetsii fi michoomishee biroon gulantaa addunyaa irra jiran kaan waraanni dhaabbatee gareen wal waraanan haasaa nageenyaa akka eegalan waamicha gochaa turre. Haa ta'u malee lolli akka haaraatti eegalee kaaba Itoophiyaa gama adda addaatti babal'atee jira. Sanammoo lameenuu jechuunis mootummaa federaalaa fi TPLF quba walitti qabuudhaan eenyu daran akka walitti bu'insicha hammeessee wal himachaa jiru jedha ergaan Anthony Blinken sun. Haa ta'u malee oduu himaan TPLF Getaachoo Raddaa ammas marsaa biraatii fi humnoota Itoophiyaatii fi Eritiriyaan qindoominaan waraana ariitiin eegalan jechuun himatu. Mootummaan Itoophiyaa gama isaatiin TPLF waliigaltee namoomaa baatii adoolessaa ka'ee hojiirra ture cabsuusaa himata. TPLF waliigaltee irra ga'amee ture sana karaa jechoota dubbii barbaadan yookiin kakaasan daa'imman loltummaadhaaf foo'uudhaan akkasumas uummatas hokkara marsaa biraatiif kakaasuun karoorfatee itti adeemaa ture jechuudhaan itti aanaa muummee ministeera Itoophiyaa Dammaqee Mokonnin Finfinneetti dippiloomaatotatti himanii ture. Kun osoo kanaan jiru waldaan kaatolikii Itoophiyaa gama isheetiin gareen hundumtuu adda addummaa isaanii karaa nageenyaan hiikkatanii walitti bu'iinsa kana akka dhaaban waamicha gootee jirti. Waldaan kun kana malees kaaba Itoophiyaatti waraanni kun deebi'ee itti fufuunsaa baay'ee na dhaarseera jetteetti. Kaawunsiliin waldaalee amantoota adda addaas ergaadhuma wal fakkaatu torbee darbe baasee ture. Humnootiin mootummaa federaalaa kan Itoophiyaa fi adda bilisummaa uummata Tigraay gidduutti wal waraansi itti fufuunsaa rakkoo gargaarsa dhala namaa ka biroo fiduuf ka deemu ta'uun ibsamee jira. Pireezidaantii Yuunaayitid Isteets Joo Baayideniif jila addaa ka ta'an Maayik Hamar dhuma torban darbee kan gara Afrikaa bahaatti kan imalan yoo ta'u kunis walitti bu'insa Itoophiyaa gama kaabaa keessatti gaggeeffamaa jiru kan ilaaleen dubbachuuf ta'uun beekameera. Gareeleen wal waraansa kana keessaa harka qaban marti duula waraanaa dhaabanii gara marii karaa nagaa gaggeeffamutti akka deebi'an yaada dhiyeessuuf jiru jechuudhaan White House'itti itti gaafatamtuu pireesii Karine Jean-Pierre jimaata darbee ibsanii turan jechuudhaan Kennedy Abaate Finfinneerraa gabaasee jira. Itoophiyaa gama kaabaa keessatti diinummaan wal ilaaluun kan bifa haaraan jalqabame akka dhaabbatuuf bulchiisa naannoo uummattoota sabaaf sablammoota Itoophiyaa gama kibbaa keessatti kan argaman miseensonni kookasii paartilee 16 walgahii gaggeessaniin gaafatanii jiru. Kookasiin kun ibsa baaseen bitootessa 24 mootummaan federaalaa dhukaasa dhaabiinsa labsuunsaa kunis adda bilisummaa uummata Tigraayin simatamuun kan nama jajjabeessu ture jedhe. Itoophiyaa gama kaabaa keessatti diinummaa wal ilaaluun kun itti fufuusaaf gaddatti dhaga'ame ibsee jira. Kanaafis mootummaan marii karaa nagaa gaggeeffamuuf balbala saaqee
Kanaafis qophii ta'uusaa akka labsu ibsi kun gaafachuusaa Yoonaataan Zabdiyoos hawaasaarraa gabaasee jira. Itoophiyaa gama kaabaa keessatti diinummaan ol ilaaluun itti fufuunsaa sochii gochaa jirru rakkoo guddaa keessa buuse jechuudhaan Komishinni Marii Biyyoolessaa kan Itoophiyaa beeksisee jira. Komishina kanaaf komishinara akka ta'an Dr. Yoonaas Adaaye raadiyoo sagalee Ameerikaaf akka ibsanitti diinummaa wal ilaaluu kun fakkeenyaaf jedhan imala gara Maqaleetti saganteeffatamee ture akka yeroo biraatti darbu taasisee jira. Ta'us garuu deemsa kanatti fufuun kaayyoo keenya fiixaan ni baafnaa abdii jedhu kan qaban ta'uu ibsaniiru. Yuunaayitid Isteets gama isheen Itoophiyaa gama kaabaa keessatti wal waraansi deebi'ee ka'uun marii guutuu biyyaa karoorfame irratti dhiibbaa qabaataa yaaddoo jedhu akka qabdu ibsitee jirti. Kana malees deemsa siyaasaa hunda hirmaachisee fi nageenyaaf badhaadhina lammiiwwan Itoophiyaa hundumaa argamsiisuuf deemsa jiru kan booddeetti harkisu ta'uu ibsi ministirii dantaa alaa Yuunaayitid Isteets baase hubachiisee jira. William Ruto filannoo pireezidaantummaa gaggeeffameen injifatanii pireezidaantii Keeniyaa ta'uun filatamuu isaanii manni murtii muummichi biyyattii beeksisee jira. Ruutoonis sana booda haasawaa dhageessisaniin uummata Keeniyaaf kan hojjetan ta'uu dubbatan. Manni murtii iyyata Raayilaa Odingaa fi kanneen biroon dhiyaate kan shiratu hojjetame jedhu sana guutuun gatii dhabsiisee jira. Mana murtii kana kan simatan Ruutoon uummata Keeniyaa tajaajiluuf kan jiran ta'uu waadaa seenan. Manni murtii abbootii murtii 7 qabu kun ba'iin filannoo hagayya 9 gaggeeffame akka heera biyyattii fi seera filannoo jiruutiin gaggeeffamee jedhe. Abbootiin murtii kun waan seeraan alaa hojjetamee fi qabatamaa ta'e hin argine jedhanii jiru. Kan caamni hamaa mudate Soomaaliyaan waggaa 10 yeroo caalu keessatti yeroo lammaffaaf qarqara afaan beelaa jirti jechuudhaan tokkummaa mootummootaatti aangawaan gargaarsa dhala namaa yookaan OCHA kata'an Maartin Griffith ibsanii jiru. Lubbuu namootaa oolchuuf yeroon kan darbe fakkaata jedhanii beelli balbala nama hundaa dhaqqabee waan jiruuf jecha waamicha sadhumaatu nu dhiyaataa jira jechuudhaan oduu gabaasotaaf Moqdishoo keessatti ibsa kennan. Nyaata akkasumas kan madaalamaa ta'e kan ilaaleen gabaasni wiixata har'aa ba'uuf jiru beelli kutaa Baayido'aa fi Burhaan Kabeen kan Soomaaliyaa kibba waaltaa keessatti argamu baatii dhufu jechuun onkololeessaa hanga baatii muddeetti beelli akka seenu qabatamaan agarsiisaa jedhaniiru Griffith. Guyyootii darban muraasa keessatti rakkinaaf miidhaa lammiiwwan Soomaaliyaa keessa jiran arguu koon hedduu rifadhee jira jedhanii Soomaaliyaa daawwachuu ka jalqabanis kamisa darbee ture. Yeroo marsaa walittaanan afuriif roobni dhabamuun walitti bu'iinsi waggootii kurna hedduu jiraachuun godaansi uummataa guddaan akkasumas rakkoo diinagdee guddaan walitti dabalame uummata qarqara afaan beelaan ga'ee jedhan. Lubbuu uummataa oolchuuf carraan jiru xumurarra jiraa jedhanii Soomaaliyaa biyyootii gaanfa Afrikaa Itoophiyaa fi Keeniyaa dabalatee waggoota 40 keessatti caama hamaadha jedhameen qabamanii beeladaaleen isaanii dhumanii midhaan facaafames karaatti hafee jedhaniiru. Sudaan keessatti baatii caamsaa darbee kaasee roobni roobuu eegale lolaa bishaanii uumeen lakkoofsi namoota du'anii 112 dhaqqabuusaa aangawoonni Sudaan ibsanii jiru. Qaamni ittisa balaa kan kaawunsilii biyyoolessaa Sudaaniif aangawaan dubbi himaa ta'an wiixata har'aa akka ibsanitti yoo xiqqaate namoonni kabiroon 115 guutummaa Sudaan keessaa madaa'anii jiran. Lolaan bishaanii rooba jabaa irraa argame kun manneen jireenyaa, hospitaalota, manneen barnootaa fi dhaabbatoota mootummaa 85,000 liqimsee jira. Sudaan keessatti baatii roobaa baratame waxabajjii kaasee hanga dhumaaf baatii fulbaanaatti ka turu yoo ta'u lolaan rooba jabaa irraa argame baatii hagayyaaf fulbaana keessa dabala ture. Tokkummaan mootummootaa torban darbee akka jedhetti kutaalee Sudaan 18 keessaa 15 keessatti yoo xiqqaate uummanni 258,058 lolaa bishaaniin gaaga'amanii jiru. Liz Truss hooggantuu paartii cichitootaa fi muummittii ministeeraa Yuunaayitid Kingdom yookaan Biriteen ta'uun filatamuu isaanii paartichi har'a beeksisee jira. Trussii fi kan duraan ministeera maallaqaa turan Riishi Sunak gidduutti dorgommii guddaatu gaggeeffamee ture. Muummichi ministeeraa Boris Johnson baatii adoolessa darbe aangoo gadhiisuuf akka jiran labsuun isaanii ni yaadatama. Kibxata borii immoo Truss gara Scotlanditti imaluuf ka jiran yoo ta'u achittis mootittiin Elizabeth mootummaa ijaaruuf ifatti afeeruuf jiru jedhameera.